San irra gabbuusaa jiini. Aya, garaafannoon dhagawa. Yaa ayyuha nabiyyu, yaa nabiyyi rabbii, qul li azwaajika beera keetiin jii, wanisaa wa banaatika dubra keetiin ammallee jii. Beerri isaa oggoo sun sagali warri rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam dhiisanii biraa du'an. Aishaa, Hafsaa, Ummu Habiibaa, Ummu Salamaa, Sawdaa, Zeynabaa, Meymuunaa, Safiyyaa, Juweeriyyaa jara kana. Beera keetiin jii, wabanaatika ammallee dubra keetiin jii, dubri isaatis nam saddeeti. Nama afur Khadiijaan dhale. Jarri afran Khadiijaan dhalte Zeynabaa fi Ruqiyyaa fi Ummu Kulsuumii fi Faatimaadha. Duuba jarri cuftinuu osoo rasuulli jiruutu dhuman. Faatimaa malee isiin Faatimaa booda baatii 6 teeyse. Dubri afur ammaas rabaa'iba nama haadhaa wajjiin fuudhanii mana isaanii guddisanii sun Barraa fi Salamaa fi Amraa fi Durraa jara kana jechu waliin saddeeti. Wanisaa ilmuuminiina ammallee dhaloowwan muuminaatiin jii yudniina aleyhinna min jalaabiibiinna qaama keessan irra jilbaaba keessan gabbuusaa jiini jeen rabbiin. Jilbaaba ogguu jennu huccuu bal'oo fooxaa irraa taate ta gubbaa darbatan malee huccuu suniini jilbaaba jan. Amma gaa sheedarma kanaan jilbaaba jennus mataa beekaa. Akkana jechuun maanaan isaa gabbuusaa fuula keessanii fi qaama keessaniin sattaraa jiin ogguu manaa gabbaatan jechu ajaaf. Qullaa manaa gadi hin bahinaadha jechu. Akka gabroottanii qullaa manaa gadi hin bahinaadha. Takkaa ijasii malee ni sattarti jan. Cinaa fuula siitiif takkaa ijasii malee. Zaalika. Zaalika duuba yudniinaa jala kaadhaa. Zaalika gabbuusuu kanaatu. Adnaa an yu'rafna. Adnaa dhiyoodha jiin ilaa an yu'rafna gabroottan irraa beekamutti. Falaa yu'zayna. Falaa yu'zayna ammallee cinqamuu dhabutti namni badii dalagu faajirri takkaa'uu faasiqni isaan cinquu dhabuttillee kanaa dhiyaadha kanaa dhiyoodha jiin jechuudha. Ummata faasiqaa kanaatu ogguudha dhalaan gabbaate itti rarraa. Qaabiyeetii isaa kana dhalaa tana cinqa ogguudha isii sattarattu arku hin tuqu jecha ni dhiisa lala. Tanaaf rabbiin akkana jeen zaalika adnaa kanaatu dhiyoodha. Ayyuu rafna ilaa ayyuu rafna beekamutti ammallee cinqamuu dhabutti kanaatu dhiyoodha jeen jechuudha. وكان الله غفورا رحيما. وكان الله ربي انت غفورا خوان نمني بل ليس نما أرارم رحيما خمال لي قبروت ساتي قويا نمني رامة نما قد انجر رامة قد تي. لئن لم ينتهي المنافقون. لئن لم ينتهي المنافقون والله خخد جرب لزان يوم منافقون دور كمباتا. والذين في قلوبهم مرض. أما اللي أرمي قلبي ساني خيس ديف ما إيمانا جرت دور كم يوباتا. والمرجفون في المدينة. والمرجفون في المدينة أرمي من اللي أدوخ جبا غند مدينة خنا خيست أديسو يو دور كمباتا. لنغرين بهم. لنغرينك بهم. لنغرينك بهم يا أرجما خيت سخافنا. إيه إسان لولي جنة إسان لولي جنة إسان لولو رسخافنا جربين. أكن جتون أكا إسان لفر رافتو لفر إسان فت جنة سأجنيادا. يخانو مانن إسان الرسيقونادا. ثم لا يجاورونك فيها. ثم لا يجاورونك فيها. إيغنا إسان دوبسي وجين انتان جين غند مدينة خنا خيسا. إلا قليلا. إلا زمانا قليلا. زمانة كاملة. نين دبم سيسا سي وجين انتاني جين جيجو. ملعونين. ملعونين. عالم رامة خوت الرافقي فموتانين. أينما ثقفوا. أي سرى اللي خندو في جنيو نقافة. يجاورون كارادو في جنان. غناسي وجين انتا مدينة خيسا زمنة كاملة حال أبار موتانين. أينما ثقفوا. أينما ثقفوا. بكمار كمان شفتي. أخذوا. أخذوا إسان قبمودا. وقتلوا تقتيلا. أما اللي قتمودا. قتمين ساجنجتو. سنة الله. سن الله ذلك سنة الله. سن الله ذلك سنة. دوبا خن ربين كرا قدين سخرا قدي. في الذين خلوا من قبله. أي سدفن ذلك ختمنا خنا. ملونينا خنا دفن. إسان أبارو بكمار كنك أبمو خنا خرا قدين سخرا قدي. في الذين خلوا من قبله. أرما سندر دبر خيستي. ولن تجد لسنة الله تبديلا. يا أرجما خيا أتي عدا ربي تبجير من سنغرتو. أكما غافسي جرتي ملي جير من سنغرتو جير ربين. يسألك الناس. يسألك الناس. يا أرجما خيا نمني سغافتا. عن الساعة. يروك يا مارا غافم تاتي جنيتي. قل إنما علمها عند الله. إنما علمها يرو إسين دفت بيخون عند الله ربي برجرتي نم تقلين رت ملف من جيني. وما يدريك لعل الساعة. وما يدريك سيرجما خو مال تسبيسسه برم بيته. وما أدراك أن قرآن خيسا تيساي موديمو. وما يدريك أن موت لساني من لالا سمالتو بيخا سيغودي برم بيتو جي ربين لعل الساعة قيامان نسوداتمتي تكون قريبا. زمن ديودت أركمون سي نسوداتما. إن الله لعن الكافرين. إن الله ربي لعن الكافرين. كافر تونا باري. وأعد لهم سعيرا. وأعد لهم. أما اللي ساني قبيسي أبارس سني وجين سعيرا إبدا قبطاتي ويا برو إساني قبيسي جا. خالدين فيها أبدا. خالدين فيها حاليسي خيسة تانين أبدا جتشون زلالمت زمن دمان قبني زمن خونغن قبني زمن بودن قبني حال خيسة تانيني أبدا كنما خالدين سن جبيس تجتو. لا يجدون وليا ولا نصيرا. لا يجدون حالا نركنين وليا نميسان تيسوفي ولا نصيرا نميساني تمسو على نركنين زلالمت على خيسة تانين جتو. يوم تقلب وجوههم. يوم تقلب وجوههم. Guyyaa narkas sun guyyaa kami zarfii laa yajiduunaa suni guyyaadha foolli isaanii gara gaggalfamu haala narkanneen jechuu. Innaari. Ibidda keessatti akka ashiitaa boqqolloo waadanitti ogguu gamni kun gubate gama kana guyyaadha foolli isaanii ibidda keessa gara gaggalfamu guyyaa sun hin harkatanii nama isaanii tumsu. Yaquuluuna. Yaquuluuna ni jaan. يا ليتنا أطعنا الله. يا ليتنا أما كنا قونا يوم ما خنا يوهان أسمع خافنيتي يقولون سني عامل ساقونا يوم ما زرفي وان دبرسني قوني لا يجدون أبزرفي قونا قيادة فولساني بالدخيسة قرق قلفمو هنركتني جنتي. يقولون خنا جواب سؤال مقدر قونا أكوان جانيت. Duuba maal dalagan hogguu sun hogguudha fuulli isaanii ibidda keessa gara gaggalfamu sun maal jaanii akka waan jaanii rabbi gaafataniitti kuno rabbiin deebi'ee nuu hime yaquuluuna ni jaanii je yaa laytanaa yaa bada khasaaraa teenya. أطعنا الله وأطعنا الرسول. أطعنا الله osoo qaalii rabbii goone أطعنا الله yaa bada sheenaa teenya ni gaabbina qaalii rabbii godhu gaabbina gaafa addunyaa keessa jirru osoo qaalii rabbii godhe gaabbina jedhanii qaalii mallee rasuulaa osoo goone gaabbina jedhanii ije rabbiin. وقالوا ammallee ni jedhan eessa irratti hafna kanoo yaquuluuna irratti attafaa ammallee ni jedhan ربنا yaa rabbii keenya إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا. Innaa ataanaa nuti qaalii ni goone saadatanaa matootii keenya qaalii goone wakubaraanaa ammallee gurguddoo keenya qaalii goone jedhanii. فأضلونا السبيل. Faadalloona akkasin nu jallisan karaa keetirraa jedhanii rabbiin laalaa guyyaa sun. ربنا آتهم yaa rabbii keenya aatii morma kanaa kanne saadaatinaa fi kubaraa'ina addeeffadhaa damiiraa ضعفين من العذاب dachaa lama azaabarraa ta'e ولعنهم لعنا كبيرا. Walaanuum raamata keetirraa fageeysi laanan kabiiraa fageeysiinsa jabaa ta'e raamata keetirraa fageeysi akkana jaanja. يا أيها الذين آمنوا yaa orma rabbii rasuula amane لا تكونوا كالذين آذوا موسى. Laa takuunuun ta'inaa rasuula kiyya cinquu keeysatti kalladhiina aazaw muusaa akka orma muusaa cinqeen ta'inaadha jinjichu. فبرأه الله. Sababaa naanni kun itti buute gaaf tokko rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallami qooda tokko qoode hogguu kana munaafiqni tokko lafaa ka'ee khawaarijaa jara janiin kana qooda kana waa fuulli rabbii ittiin fadhamne je haanuu harkaniif kannan malee Abdullaa ilmi Masuud dhufeetiin nabiyyitti hime je sallallahu alaihi wasallami nabiin rabbii duba ni aaran hanga aarri fuula isaa keessaa mul'atutti yaraamullaahu Muusaa qaduusiya bi aksara min haazaa fasabara akkana jan jechu yaa orma rabbitti amane nabiyyallaa Muhammad cinquu keessatti hin tahinaa akka orma Muusaa cinqee. فبرأه الله. Ormi Muusaa cinqe sun eenyufaa Qaarunii fi jammaata isaati. Fabarra'ahu Allaahu duuba rabbiin Muusaa qulqulloomina isaani mul'ise. مما قالوا. Waan isaan jaaniin sun irraa cidhaan guddata janiiti arraba inni hin qabne irra kaayan akkasin rabbiin duuba qulqulleeysee jea. وكان عند الله وجيها. Wakaana Muusaa inni ta'e indallaahi wajiihaa rabbi biratti nama darajaa qabu nama akkasiittee. يا أيها الذين آمنوا yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa orma tokkichummaa koo dhugoomse اتقوا الله ittaqullaa rabbi sodaadhaa وقولوا قولا سديدا. Waqooluun majallee ja'a qawlan sadiidaa jechiinsa haqaa jecha haqaa wal gattamu ja'aadhaa. يصلح لكم أعمالكم. Yuslii lakum isiniifi tolcha rabbiin dalagaa teeysan. ويغفر لكم ذنوبكم. Akkana jechuun maanaan sii maali toltuu dalaguudha isin gattamsiisa ammallee dalagaa teeysan isinii qeebaluuni sawaaba irratti isinii kannuuni isinii tolchaa jechu ويغفر لكم ذنوبكم dilii teeysan illee isiniif araarama. ومن يطع الله ورسوله namni qaalii rabbii rasuulaa godhe فقد فاز فوزا عظيما. Dhugaa mana lachuu keessatti milkaa'insa guddaa milkaa'e jaa. إنا عرضنا الأمانة Inna aradna lamaanata duuba nuti amaanaa ni finne jaa. على السماوات والأرض والجبال. Amaanaa jechuun takaaliifa kana takaaliifa shari'aadhaa waan amma dalagaa nuun jetana tadhiisaa. Nuun jee bitar dalagaa nuun jee kana amaanaa jedhama. Guutumaa guututtuu diin kana amaanaa jechuun samaawwanii fi dachoowwanii fi gaararra finne jaa. فأبين أن يحملنها. Ameyna duuba ni didan jan qeebaloorraa. وأشفقن منها. وأشفقن منها amaanaa tana baachuu irraa ni sodaatanii yaa rabbii keenya duuba nuti baannee deemuun hin dandeenyu qixaaxamu sodaanna jedhanii. وحملها الإنسان. Duuba ilmi namaa ni baate jaa. إنه كان ظلوما جهولا. Insaanatti imma jinsiira baanaa beekaa. Innoo duuba ilmi namaa kaana ta'e zaluuman lubbuusaa amaanaa tana baachuun deebi'ee bakkaan ga'uu dhabuudhaan kamiidhu ta'e jahuulaa ammallee aaqibaa amaanaa sunii ka wallaalu ta'e wallaalaa. ليعذب الله المنافقين والمنافقات. ليعذب الله laamattiin eessarra irraati. ليعذب الله duuba ليعذب الله إنه كان وعملها الإنسان irra jechuun wanni ilmi namaa baateef wanni booda jidduu tanaa maal taati jedhanii yoo nu gaafatanoo إنه كان ظلوما جهولا jumlaa mutaridaa jennaan jechuudha. Laamattiin asirra jirtu tuni حملها الإنسان sun irra irraati. Wanni ilmi namaa baatee rabbiin isarra kaa'eef ليعذب الله المنافقين akka munaafiqa dhiiraatii fi kadhalaa qixaaxuuf ija. والمشركين والمشركات. Mushrika dhiiraa dhalaa akka qixaaxuuf ija. ويتوب الله. Ammallee akka rabbiin tawbaa deebi'uufi. على المؤمنين والمؤمنات. Orma amaanaa sun eeggachuun amane. Ka isii tiifachuun amane. Ka dhiiraa dhalaa akka isaanii irra tawbaa deebi'ee isaanii tawbaa isaanii qeebaluufi. وكان الله غفورا رحيما. Rabbiin kan nama araaramee rahmata namaa godhu ta'e jaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Aayaa. الحمد لله. Suuraan tuni suuraa makkiyyaadha jaamti. Suuraa saba'i. Makkiyyaadha isiin aayannis aayata 54. Kalimaansi 800 fi kalimaa 33 ni lakkooytanii ilaaluu dandeeysan. Harfiinsi harfii 1512 jecha. Namichi meesii tana qaree sawaaba hanqan harkata lala. Harfii takkaan sawaaba 10 hogguu harkattu sawaaba harfii 110 bakka 1512 dha ilaale. Maanaa si hogguu qaraatus akkanuma. Hogguu labsii sii qaraatus akkanuma. Amma maanaa warri caqasu jirtaniis sawaaba akkasuma qabdan jechuu lala. Suuraa saba'i wanni jaamteef qissaa saba'iitu keessatti dubbatama tanaaf suuraa saba'i jaamte jechuudha. Maanaansi alhamdu faaruu lillaahi rabbii fi. الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الذي ربين سنو له إساف كنته. wanni samaawwanii fi dachoowwan keessatti. وله الحمد في الآخرة. Ammallee isaa fi faaruun akhiraa keessatti guyyaa boruutis kafarfamu isumaa rabbiin fi faarseetiin afaarsaa jechuu nu barsiise. وهو الحكيم الخبير. وهو ربين الحكيم خوان دلقون دا خيست وان جو خيست ogeeysaati. الخبير خوان هندا akka gubbaa beeku kana keessa sii beeku. يعلم ما يلج في الأرض. يعلم ربي إني بيخا. أما خبيري سني بيان سوداف يعلم بودر في دلالة. خبير جتون خوا هندا gubbaa siitiif keessa sii beeku jenne. Deebiin rabbiin beekumsa sun bayaan susseene. يعلم ربي إني بيخا. ما يلج في الأرض وان dachii seenu. Wanni dachii seenu maali? Sanyii ficaasanii fi meeytaa faa raammoo faa kana. وما يخرج منها. Ammallee waan dachii irraa ba'uus ni beeka jaa. Akka hayawaana dhakaa keessaa ba'u, meeyra dachii keessaa ol ba'u, bishaan ija keessaa yaa'u, hunda gaa maadinilleen akkasuma. وما ينزل من السماء. Waan samii irraa bu'us ni beeka. Wanni samiidhaa bu'u malaayikaa faa, kitaabban faa, qaddaraa rabbii arzaaqa faa, barakaa faa, rooba faa, fiixansaa, hancabbii, akkasuma oofi, bakakkaa, qaanqee urjiirraa ficaatu. Kun hundinuu waan achi keessaa bu'u. وما يعرج فيها. Ammallee waan samii ol korullee ni beeka jaa. وهو Wanni الرحيم. ol koru malaayikaa, ruhii muuminaa, waan aarfatan. Akkasumatti kadhaalleen dalagaan gabroottanii xayyaarri addunyaarra bararu kunis cuftinuu samiidha ol seena. وهو الرحيم الغفور. وهو ربنا الرحيم. Kan warra isa faarsee raamata godhu. Kan ammallee orma faaruu isaa keessa gabaabbateefillee araaramuu. وقال الذين كفروا. Ormi rabbi kafre ja'an. لا تأتينا الساعة. Qiyaamaan nutti hin dhuftu ja'an ja'a. قل بلى وربي. Urjii yaa argamaa kiyya. Balaa waa akkasii miti. Dubbii waa akkasii miti. Rabbii kootiin kakadhe. لتأتينكم. Isinit dhuftii jin. عالم الغيب. Rabbiin koo sun warabbii sun irraa aalimiin kun jarrarame lala. Rabbiin kiyya sun aalimil ghaybii. Aalimil ghaybii waan namarraa fagaataa beekaa kan ta'edha. لا يعزب عنه. لا يعزب عنه. Isarraan fagaatu. مثقال ذرة. Wanni hangamiti misqaala zarraa jan takkaalleen. في السماوات ولا في الأرض. Samii fi dachii keessa akka taate. ولا أصغر من Tasun irra ذلك. xiqqootiis. ولا أكبر. Tasun irra guddootiis rabbiin beekurraan fagaattu. Rabbiin cufa beekaa jechu. إلا في كتاب مبين. Yoo loolmaa buus keessa taate rabbiin beeke maleedha. Illaa fi kitaabin mubiiniin kun maal ta'a yoo nuun jedhan. Laa yaazubu anu waan isiin maxxanfattu nafyii isiin maxxanfattu sunii fi taakiida ta'a jechu. ليجزي الذين آمنوا. ليجزي الذين آمنوا. ليجزي الذين آمنوا. لامتي ليس الرات. إلا لتأتينكم سنيت. واني سنت دفتوف قياما ليجزي الذين آمنوا. أكور ما إسامني وعملوا الصالحات. ورمتلتو جراكتي غلط غدوفي سنت دفتي. أولئك لهم مغفرة. دوبور ما مني تلتو جراكتي خنا. إساني فرارمين ساتي. ورزق كريم. أما اللي رزقي غاري تابان كيسن جري. إن كيسن جري. ديميتين بربادان كيسن جري. براين دوان كيسن جري. تكسي إساني فتي. والذين سعوا في آياتنا. ورمينا موججباتا. آيات خين يبليسو خيست. معاجزين. معاجزين. حال رب درا بانا يادنين. أولئك لهم عذاب. إساني عذابات تيجا. من رجز عليم. قص عذاب ليس تيراجتو. ويرى الذين أليم. من رجز أليم. إساني عذاب ليس تي. لا لما عذاب أليم جيسن من رجز. قص عذاب كان جبا تيراجتو. أليم كن صفما عذاب سنيت. وقول رفاني قراني جتو. ويرى الذين أوتوا العلم. ويراني بخجا الذين أوتوا العلم. ورمين بكم سخنما. العلماء دبر الراتان. تقاو متموم مكان الراوري قرآن خنا برتي. قرآن خنا قرأي. قرآن خنا وان إني قرآن جو قلالي. الذي أنزل إليك من ربك. قرآن ربي خيت الراسب فومخني. هو الحق. حق جتوني بيخني. ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. أما نمشي قرآن حق جتو بيخ نما كره بيچا بيخا. نمنين كراين دوفان تكاو دودان أكرمتاو واتكلر ربي خجتو. يونغو متالو لو تاتملي. ويادي ملي نما قجيل چجچاني بيخن. إلى صراط العزيز الحميد. Gama karaa Rabbii injifataa faarfamaa ta'een nama qajeelcha jechuun beekanii ilaalama Quraanni karaa si qajeelchu, karuma Rabbii si geessu, karaa si milkeessu, addunyaa keessa si milkeessu, aakhira si milkeessu nama qajeelcha jechuu Quraanni. وقال الذين كفروا Ormi Rabbii kafre jedhan هل ندلكم mee isin qajeelchinuu janja على رجل ينبئكم nama tokko isinii odeessu irratti إذا مزقتم ogguudha duutanii wamuzziktum jechu izaa mittum wamuzziktum ogguudha duutanii cicciramtan كل ممزق kullii cicciramiinsaa إنكم لفي خلق isin جديد. uumaa haaree deebitanii haatan ka jiru mee nama akkanaa tokko isin qajeelchuu janja isin qajeelchinuu janja. أفترى على الله كذبا Sanamni kun waan jiru kana keessa Rabbi irra kijiba baafate moo أم به moo جنة maraatuutti jira janja. بل الذين لا يؤمنون بالآخرة Waa akkasiimi dubbiini ormi duunee kaana jechutti namanin في العذاب guyyaa boru azaaba keessa ta'o والضلال البعيد. Ammaas addunyaa keessatti jallina haqarraa fagoo ta'e keessa seenoodha. Akhiratti azaaba keessa ta'o addunyaa keessatti immoo jallina haqarraa fagoo ta'e keessa seenoodha ja. أفلم يروا Sa ormi kun hin arkanii إلى ما بين أيديهم gama waan fuuldura isaanii ta'e وما خلفهم waan booda isaanii ta'e من السماء samii والأرض fi dachee irraa kanan arkanii kuni maal namaa kanna Rabbiin ni jira jechuu namaa kannaadha. إن نشأ نخسف بهم الأرض Yoo feene dachii tana isaaniin ciccisiifna ja أو نسقط عليهم takkaahuu isaan irratti buufna ja كسفا من muraa السماء samii taate. إن في ذلك لآية Duuba samii fi dachii kana keessatti la'aayatan gorsa gurguddaatte لكل عبد منيب. Kullii gabricha gama Rabbii deebi'uutiif gorsa babbareedaa keessatte gabrichi gara Rabbii deebi'u samii tana laalee Rabbi ni beeka, dachii irra taa'u tana laalee ni beeka. Dachiin tun maaliif kan nu jala teessise, eenyu kan nu jala teessise? Allaha jechu Rabbii tokkicha jeetichirraa beekaa achi bullaa.